Kottaa yaa Abdiin koo durga kee gala mana barumsaadha. Har'a maaluma baratee yoo na ga'e? Maal irra wanti turte maal taateedha? Ishoo xuruu abdii koo jabaadhu qo'adhu. Jabaattee yoo qo'atte kaayyoo kee yaadde sana numa geessa. Ati jabaattee qo'atte jennaan immoo waaqni kee sin gatu abdii. Adaraa kee jabaadhu. Akka abdiin kun akkuma maqaa kee biyya keetiif illee mana amantaa keetiif illee abdii ta'e. Adaraa jabaadhu mucaa koo. Eeyyee anis kanan hubadhu. Ee tole mucaa koo jabaadhu. Anis Waaqayyoon siin kadhadha. Atis ganamaaf galgala mana amantaa keetti fiigi kadhadhu. Adaraa kee jabaadhu abdii koo. Eeyyee tole haa ta'u ishi. Ishi dafii koo. Maabsii gurguree waan bu'aa hin qabneefis waan bu'aa qabuttis sagal mana kitaabaa mana kitaabaa itti mana kitaabaa irra naannoftu. Ilaa tokko akka hiriyyaatti sun gorsa callisi na dhaggeeffadhu. Yeroo kanatti nurraan kan nu barbaachisu barumsa miti maallaqadha. Maallaqa kana argachuuf immoo dirqama barachuun nurra hin jiru. Kanaafiyyuu yeroo kana kaasnee sagal barumsa barumsa jechuudhaati karaa itti maallaqa argannu osoo barbaanne nu haa wayya. Har'ammoo maal taateedha kan akkasaa toltu? Ati kan barattu barumsa maallaqa argachuuf qofaamidha kan barattu. Sammuu kee fayyaduudhaan beekumsa hin qabdu taanaanuu maallaqa kana karaa itti fayyadamtu hin beektu. Har'ammoo maal taateedha kan mana kitaabaa hafte? Nuun ganamaa kaafnee abdii wajjin hin dhuftaa hin dhuftaa utuu jennu sa'aatii utuu achi keessa keenya utuu seenu maal taate har'ammoo yaada akkamii fidaa taate? Waan abdii hin qabnetti maalin abdii godhadha? Inni baratees inni hin barannees amma wal qixa. Yoon nan dhaggeeffadhu. Yoon baradhes maallaqa argachuuf hin baradhu. Yoon hojjedhes maallaqa argachuuf hin hojjedhu. Kanaafiyyuu waa'ee barumsaa natti hin kaasiina. Sinumti baradhaa iddoo guddaa ga'a. Maanni maal taate? Maanni maal maal jecha haarani? Ofumaa joortee dhugeessu ofumaa gubattu ofumaa barattu barumsi isin hin barbaachisu kana booda kottaa hojii barbaadannaa mana kitaabaatti yeroo keenya dhumna sa'aatii kana qormaanii kennu. Maal taateeti maal maaf akkasitti yaaddaa? Waggaa amma kana barattee dhuftee torbee lamatu qormaatannaa hafeetti akkasitti abdii kutattaa? Maallaqa maal godha sa'aatii kanatti? Maallaqi kootti fayyadama isaan beektu taanaan siif karaa godhi isaan. Beektee ittiin fayyadamtu taanaan, hubannoo hin qabdu taanaan, barumsa hin qabdu taanaan maallaqi karaa itti baddu si taasisa. Tokko amma kana barannee waggaa amma kana obsaan barannee har'a gahee kun torbee lama qormaanna kun waan inni nuti yaade annaa sa'u naan galanaa waan inni itti abdii kutu. Lakki lakki yaadi keessa waan tokko naa liqimfamaan jiru. Isinumti iddoo guddaa baradhaa gaa narraa maal futu na dhiisaa bakka maallaqa naa wayyaanaaf sinirra jiru. Hiriyaa keessan ta'uu kootti nuun akkatti. Dhalaa akkasitti yaadnati. Ati nama mana amantaa keessatti guddate sagalee Waaqayyoo dhaggeeffachaa. Manni amantaas imaanaa guddaa sirraa qabdi. Maatiin kee imaanaa guddaa sirraa qabu. Maatiin kees baradhoo jedhanii kan isaan waggaa amma kana guutuu mana barumsaatti si ergaa turan akka ati barattee iddoo guddaa ofii keedhaaf geessuufidha malee ofiif jedhanii miti. Akka waan nama fayyadutti yaadnati. Ofii keedhaaf jetteedha kan ati barattu. Waggaa amma kana barattee dhuftee torbee lama qormaatatu na hafe jettee amma kana abdii kutattu ati maali? Imaanaa mana amantaa keetiin nyaatin malee. Imaanaa maatii kee nyaatin malee. Kan na ajaa'ibu mee kun ofumaa mana amantaatti deddeebi'ee ofumaa ganamaa galgala joora namaan oobdii horadhaa jetta abdii isa kamiin qabda waaqa keessa kamitti mee ofitti gattee waaqa keessa kamitti abdii keessa kam laatte mee qo'atte ofumaa namaan abdii horadhaa jechuun kee. Anas sanaas keessaniis akkana yaadanii mogolee nama buustan karaa kanarra gaafa nan deemaa dhufu mana amantaatti wanta kanaan dura baranne barumsa olaanoo kana gaafa galu akkamittiin nama gara mana waaqaatti finna nama kaayyoo hin qabneef akkamitti fakkeenya taanee karaa sirriitti deebisna Echaan dhufe. Isin as teessanii kan abdii buustanii mogolee nama buustaniifis mogolee butu. Yaada akkas yaada akkas xaxamaa fuudhee miila jala si kaa'u akkamittiin guddatta silaas kanaa wajjin jiraattu. Qaamiin deemna mana amantaa isaatiin nutti deemaa. Hiriyoota koo ifa manaa godhaa. Maallaqni nu dogoggorse isinittis balleesseera. Akkasiin jettan nan ta'a. Ifa manaa godhaa. Kottaa amma mana amantaa deemna sa'aatiin nutti deemaa jira. Uffee waaqa koo maal mucaan kun yeroo dhiyoo kaasee dafee dafee manatti galuu dhiise. Maaluma naa wayyaa. Abdiin koo dur dafee mana barumsaa gaafa dhaqus dafee gala. Amma barfatee malee galaan jiru. Maaluma naa wayyan jedhe akka. Har'a immoo hiriyoota isaa bukkee ture moo mana amantaa deeme laata? Dhuftee mucaa ko maal har'a dhufte? Ishi noora. Fayyaa nagaa. Ilaarmi mana amantaa dhufaa irraa ijoolleen mana amantaa keenyaa sirna gaggeessaa nu godhanii abbootii biraas kunoo eebba fudhanii dhufaa irraa ani deemuuf jechaan jira kunoo. Tole abdii koo deemuudhaaf immoo amma torbee kanatti si waamee eeyyee Wanta achi naatoo natti hin fakkaatu. Dhibee koos beekta miti reeti. Dhibee kee Waaqayyo siif jira abdii koo anis Waaqayyoon siif kadhadha jabaadhati jabaadhu Waaqayyo si wajjiniin jira waan ta'eef abdii hin yaaddeen dhibee kee kanas yaadachaa deemsa keenya sirreeffachaa deemu Waaqayyo immoo si duukaa ta'a. Tole harme achi deeme immoo achi as jijjiirrachuudhaaf nan yaala. Waaqayyos na gargaara jedhee waan abdadha. Eeyyee Waaqayyo si gargaara abdii koo. Egaa isinan eebbisas isinan gorsas ijoollota koo. Waaqni isin uume isin duukaa haa ta'u. Wanni biyya sanaa fira isiniif haa ta'u. Tulluun dura keessanii dachaa isiniif haa ta'u. Waaqni inni isin uume isin duukaa haa ta'u. Adaraa isinis beektu ijoollota koo. Ijoollee baay'een yeroo mooraa mana barumsaa galan kashalabbee ta'anii imaanaa mana amantaa isaanii, imaanaa maatii isaanii dagatanii waaqa isaanis maatii isaanis ofitti gaddisiisu. Adaraa keessan isin immoo mana Waaqayyootti deddeebi'aa waan guddattaniif kaayyoo keessan akka hin daganne. Adaraa abdii koo akkuma maqaa kee abdii biyya kee abdii mana amantaa kee ta'e adaraa akka nan qaanessines akka maqaa keetiif jettee akkuma maqaa kee kanatti akka deddeebitu mana amantaa kee hin irraanfatin. Imaanaa guddaa sitti laateera manni amantaa kees. Hiriyoonni kees kunoo imaanaa guddaadhaan kan isaan si geggeessaa jiran. Jabaadhu abdii koo. Adaraa kee waaqa kee anis siif hin kadhadha atis Waaqayyoon kadhadhu. Waaqayyoon siif kadhadha atis jabaadhu. Ishii bilbilaan immoo nama si hordofan jabaadhu. Tole harme anis nan deebi'a deeman abdadha. Si yaadu si yaadu. Tole nagaan. Nan qabatteera. Tole gaaroo tokko anillee akkas ta'e daddabaame yoo jedhee yaadeen beeku. Garuu immoo wanti ta'e hundumtuu fedha Waaqayyootiin ta'e. Kanaaf isinis lafa deemtan hundumaatti ijoolleen mana amantaa keenyaa nan arganii jettanii iddoo hin taane hin oolinaa. Adaraa isinitti kenname sana adaraa mana amantaa keessanii, adaraa maatii keessanii, adaraa biyya keessanii nyaatinaa malu. Anillee akkasitti gargar baana jedheen yaadeen ture. Yoo Waaqayyo jedhe immoo anis yeroo dhiyootti asitti jijjiiradhee wal duukaa baranna. Nan deebi'a dhugaa. Waanuma fedheefu atis nuu dawwali. Isinirraa adda ba'eera hiriyyaa kan biraa argadheeratti garaa nutti hin jabaatin abdi. Gorsa keedhaan karaama garaa garaallee ta'u nu bira dhaabbadhu. Imaanaa waadaa waliif seenne sana maqaa mana amantaa keenyaa maqaa mana amantaatti guddannee bakka deemnu hundatti barumsa mana amantaatti barannu bu'aa guddaatti buufnee nutis wal argina dhiyootti abdii kun. Ishi atis nurraa adda hin bahin. Karaa garaa garaa dawwalii nu gaafadhu abdii. Nu jajjabeessi. Nutis simisteerri jira yaa'u rakkoo hin qabu. Nutis sii dawwalla ishi abdii. Tole isin hin dagadhu. Abdii koo nagaatti. Addunyaan barumsaa bifa kanaan addaan nu baastennee yaadnee hin beeknu. Guyyaan torbee ta'ee, torbeen ji'a ta'ee, ji'i waggaa ta'ee, tokko lama jedhee tartiibaan deemeera. Haa ta'uyyuu malee Abdiin akkuma dubbachaa ture Yuunivarsiitiin Gaambeellaa haala haala dhukkuba isaatiif shakkii keessa waan tureef gara Yuunivarsiitii Wallaggaatti jijjiirrachuun isaa beekamaadha. Haa ta'uyyuu malee waggaaf ji'a 6 booda maaltu ta'a laata? Wayyoo abdii koo. Abdii koo hiriyoota kee wajjin baatee qofaa kee achitti. Abdii koo eessaan si deessa? Abdii koo hiriyoota kee lamaan biraa maaf qofaa kee achitti haftee? Abdii koo. Abdii koo. Dhadhaa abidda bu'e taate. Eessaan si deeffadha? Tola. Abdiin ikkoo biyya keessa kuusan ture. Gorsaa keenya, abbaa keenya, ana mataa koollee fedha barumsaa qabu callisee galee bahee nyaadha. Abdiin garuu na gorsee eenyummaa kootti na deebisee maal godha biyyeen hin nyaatta. Nutu gara isaa deema malee inni gara keenya hin dhufu. Abdiin bifa kanaan garaa nutti jabaate seenee guyyaa tokko yaadee beeku. Abdii hiriyyaa nurraa adda baase wallaalle. Waan abdiin garaa nutti jabaate wallaalle. Of biraa dhabne abdii. Gorsaa keenya of biraa dhabne. Qaawwaan nutti mul'ate of biraa dhabne abdii. Abdiidhaan bifa kanaan wal arginellee yaadnee hin beeknu. Edaa ofumaadha. Waadaa waliif seenne qalmaan keenya jennee. Edaa ofumaadha. Kaayyoon koo jalqabaa barumsa baradhee doofummaa hundaa keessaa sammuu koo baafadhee maatiif ajajamee akka nama tokkoo amantii koon ganu ani gaafa rakkoo jedheen yaaduun ture. Akka kana ta'uu ani yooman bare? Barumsa koo jalqabaa Dirree Jaatoo Gadee tokko hanga kudhanii achitti baradhee barumsa isa itti aanu qophaa'inan gale ani gubbaa jiituu. Barumsa isa itti aanu Barumsa isa itti aanu qophaa'inan gale ani gubbaa jiituu. Achi yeroon ba'u ol fudhadheen fiiga dullaachuu nan jittu. Bataskaana kana yoon hin dhaqin bule aduunuu naan dhiitu yoo dhiite hin bariitu. Kaayyoon koo inni guddaan mana amantaa koof utubaa ta'uudha. Of qusachuu dhiisee waaqa faarfachuudha. Jireenya koo hundaa waaqatti laattachaa, barumsa koo boriif karoora baafachaa, Waaqnis naaf dhaga'ee anaaf kadhannaa koo qabxiin naaf deebi'ee seensi yuunivarsiitii akka hiriyoota koo bakka inni na ga'ee Gaambeellaa ta'uusaa erga nan hubadhee abbootii keenyarraas eebba koos fudhadhee gara Gambeellaattan imala jalqabe. Badaas hin baranne asin jijjiirradhe gara Wallaggaatti. Badaas hin baranne asin jijjiirradhe gara Wallaggaatti. Moorichis naaf ta'ee akkuma yaadutti utuuman baradhu waggaa tokkoffaa koo guyyattiin naaf dhuftee farda ishee fe'attee ijoollee keessaa gootee na buttee na bira dabarte. Achii sana booda gaggabboo si'anii gaafa na qabanii ani abdiin hin jiru sina na dhabanii. Egaa yaa maatii koo kan waliin jiraannu, egaa hiriyoota koo kan waliin faarfannu mana waaqaa keessaa, kan waliin barannu biyya lafaa keessaa, isinan jaalladhaa yoomiyyuu taanaanii, garuu garuu guyyattiitu na dirqisiinnaanii, egaa jedha jedha egaa jedha. Obsa. Obsa. Waaqa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoo. Ameen. Maatii Waaqayyoo akkam ooltanii? Ameen. Maqaa Waaqa keenyaa kan galatoomeef kan ulfaate nuuf haa ta'u. Maqaa Waaqa keenyaa kan galatoomeef kan ulfaate nuuf haa ta'u. Egaan maatii Waaqayyoo, biyya lafaa kanarratti wanti nama gammachiisu tokkollee hin jiru. Biyyi lafaa kun gaddaan kan dhaalamteedha. Biyyi lafaa kun cubbuun kan dhaalamteedha. Biyyi lafaa kun gidiraan kan dhaalamteedha. Garuu biyya qabna nuti kan gidiraan hin dhaalle, kan barri hin dabarre, kan cubbuun hin mo'amne. Kanaaf biyyittii achumatti abdachaa asii qorumsa lafarratti nutti dhufu immoo mo'achaa, mudannoo akkas akkasii mudannoo nu mudatu kan immoo dandamachaa obsaa yoo jiraanne malee biyyi lafaa yoomiyyuu akka isheen qormaata taate hundi keenya beekuu qabna. Egaan Waaqayyo kallattii garaa garaatiin nama barsiisa. Karaa gaddaa nama barsiisa. Karaa gammachuu nama barsiisa. Karaa maatii, karaa mana amantaallee nama barsiisa. Har'a akka fedhaa fayyama Waaqayyootti ta'ee gadda obboleessa keenya karaa obboleessa keenyaa nutti gale kanaan immoo walitti qabamnee dubbii sagalee isaa akka barannuuf immoo fedhaa fayyama isaa waan ta'ee jiruuf Waaqayyo nu gidduutti argamu. Egaan mata duree akkana jedhu furannee dubbii sagalee Waaqayyoo amma sa'aatiin nuuf eebbifame irratti ilaalla. Macaafa Makiboo boqonnaa 12 lakkoofsa 1 irratti bara dargaggummaa kee uumaa kee yaadadhu jedha. Egaan bara dargaggummaa keenya akkamiin uumaa keenya yaadanna laata? Bara dargaggummaa keenya akkamiin Waaqayyoon beekna laata? Jennee of gaafachuu qabna. Nuti immoo utuu maal hojjennu gara Waaqayyoo deemna laata? Nuti utuu maal dalagnu gara Waaqayyoo gara isaatti nu waammata laata? Utuu cubbuu hojjennuuti laata? Utuu cubbuu dalannuuti laata? Utuu masaraan cubbuu nutti ijaaramee jiruutii laata? Utuu badii namaa eenyuutii laata? Utuu du'uu namaa, utuu baduu namaa eenyuutii laata? Moo bara dargaggummaa keenyaa utuu mana Waaqayyoo keessaa tajaajillu, utuu mana Waaqayyoo keessaa faarfannu, utuu mana Waaqayyoo keessaa dhaabbannu, utuu qaawwa mana amantaa keenyaa duuchinu, utuu utubaa mana amantaa keenyaa taanee jirru mana gara Waaqayyoo deemna laata? Egaan obboleessa keenya irraa kanarraa fakkeenya kana nu fudhannu, dubbii kana eeguudhaan, jecha kana hojiirra oolchuudhaan, bara dargaggummaa isaatii biyya lafaa keessa dagachuun, bara dargaggummaa isaatii hiriyoota karaa irratti badee jiru, hiriyoota cubbuun karaa irratti cufanii kufanii jiran kaasee gara mana amantaa isaa fiduudhaaf, gara mana amantaa isaa fiduudhaan hojiilee gurguddaa obboleessi keenya kun hojjetee jira. Isarraatii waan guddaa baranna jenneetii abdanna. Nutoo laata? Maal hojjechaa jira? Kanaaf gara Waaqayyootti deebi'uudhaaf yeroon gara Waaqayyootti deemnu waan beekamaan hin jirreef, yeroo Waaqayyootti nu waammatu gara guyyaan beekamaa waan hin jirreef, sa'aatiin beekamaa waan hin jirreef, qophaa'aa taanee jiraachuun, qophaa'aa taanee argamuun dirqama mataa keenyaati jechuudha. Asuma irraan kaasee Tasalonqee 14 boqonnaa 14 lakkoofsa 13 irratti akkas jedha. Obboloota koo nana, akka namoota abdii hin qabneetti, akka gadda, akka namoota abdii hin qabnetti akka hin gaddinetti, waa'ee warra boqotaniif abdii jiraachuu akka beektan barbaanna. Warra du'aniif abdiin jiraachuu isaa. Egaa abdii qabna, abdii kana fuula keenya dura kaa'anne, abdii keenya kana fuula keenya dura godhanneeti gadda keessa jirru keessa of deebisuun, kaleessa dheengadda dhuguma jafooniitiin gaafa laallu kan waliin faarfannu jiraachuu dandeenya jirrasi. Kaleessa dheengadda waliin faarfannee bakka inni kaleessa dhaabbatee faarfatu ilaallee gaafa akkas dhabnu nutti dhaga'amuu danda'a. Kaleessa dheengadda kan waliin barannu ilaallee gaafa iddoo teessuma isaatii ilaallu abdiin jiraachuu dhiisuu danda'a. Kanaaf gaafa ilaallu immoo dhuguma nutti dhaga'amuu danda'a. Maatiin kan waliin jiraannu, mucaan kun karoora akkasii hin qabu ture. Mucaan kun kaayyoo akkasii hin qabu ture. Karoorri isaa har'a gara Waaqayyoo deemu osoo hin taane, karoorri isaa barnoota baratee iddoo hiriyaa isaatii barnoota baratee kaayyoo isaa galmaan ga'u ture, mana amantaa isaa utubuu ture. Garuu karoora isaati malee karooraaf kaayyoo Waaqayyoo miti. Inni kun immoo karooraaf kaayyoo sababa karooraaf kaayyoo Waaqayyoo waan ta'eefidha. Guyyaa Waaqayyoo sababa ta'eefidha. Kanaaf immoo wanta hundasaa isumatu godha waan ta'eef itti qabamuu hin qabnu. Laphee cabaa qabaannee dubbii sagalee isaatiin gara isaatti deebi'uudha malee, karaa gadda obboleessa keenya nutti yakka nutti galee laphee keenya cabsinee sammuu keenya of dhiphisuu hin qabnu. Haaluma kanaan akkas jedha Wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 1 hanga 12tti: Yesuus itti fufee bartoota isaatiin, "Garaan keessan hin raafamin, Waaqayyootti amanaa, anattis amanaa. Manni abbaa koo mana abbaa koo keessa iddoon jireenyaa baay'eetu jira" jedha. Fakkeenya Wangeela Maatiyus boqonnaa 5 lakkoofsa 4 irraa immoo, "Warri garaan isaanii gaddee haa gammadan, isaan jajjabina ni argatu" jedha. Waaqayyo gidduu keenyatti argamee nu jajjabeessuun fedhaa fayyama isaa nuuf haa ta'u. Egaan jajjabina akkamiin arganna laata? Akkamiin of jajjabeessina laata? Dubbii sagalee isaa dhaga'uudha. Gadda gurguddaa keessa turuudha. Turuu dhiisuudha. Mooticha Daawit fakkeenya yoo fudhannee ilaalle, fakkeenya kana duraan kaasee dhaaba. Mooticha Daawit bakka teessoo isaa ulfaataa sanarraa ka'ee, bakka teessoo isaa kabajamaa sanarraa ka'ee, mucaan isaa dhukkubsannaan daaraa dibatee, baala afatee taa'aa ture. Namoonni naannoo sanaa, "Daawit akkamitti kana godha?" jedhanii baay'ee raajeffachaa turan. Mucaan isaa akka inni fayyuuf immoo Waaqayyoon kadhata ture. Haa ta'uyyuu malee Daawit namni Waaqayyoo, mootichi Daawit, mucaan isaa gaafa gara Waaqayyoo deemu, "Anatu gara kee dhufa malee ati lammaffaa gara koo hin dhuftu" jedhee akkuma dubbate, nuti kana booddee nutu gara isaa deemu malee inni gara keenya akka inni dhuunis beeknee, sammuu keenya of amansiifnee gadda gurguddaa keessaa ba'uun dirqama mataa keenyaati jechuudha. Kana booddee gaddines, kana booddee dhiisnes wanta goonu hin qabnu, wanta goonu hin qabnu, wanta hir'ifnu hin qabnu maatii Waaqayyoo. Kanaaf gadda gurguddaa dhiisne Waaqayyos kana booda gadda lammataa akka nun gashineef cimsinee itti kadhannee lubbuu obboleessa keenyaa kana mirga isaa akka inni nu kaawwatu akka inni kaawwatuuf mirga isaa akka inni kaawwatuuf mootummaa isaa akka inni gashuuf kadhannaa keenya keessatti hundi keenya yaadannee kadhannaa keenya keessatti mataa mataan keenya hundi keenya yaadannee Waaqayyoof kadhachuun nurra jira malee gadda gurguddaa gadduu hin qabnu maatii Waaqayyoo. Egaa kakaasee kan nu jalqabsiise jalqabsiisee kan nu xumursiise Abbaaf Ilmaaf Hafuura Qulqulluuf galanni haa ta'u. Waaqa nu barsiisee nu gorse maqaan isaa kan galatomeef kan ulfaatu nuuf haa ta'u. ወስብሐት ለእግዚአብሔር። Biyya lafa kanaa guyyaan dhufa gooftaa nutti dhiyaateera. Waan raajotaan dubbatame hundu raawwateera. Nakkiyaa namoota mee hubannaa wal fakkeessuu dhiisaa amanadhaa. Amantiin dhaabbadhaa fuula gooftaa dafnee